Godhaa kana qaqqabu jira, please. Qixaatii kee himaa dhufaa. Qixaatiin doktaraati, qixaatii namaa fudhattu rakkoon tantee amma na aarsuu deemta. Laa wallahi sii furadhaa, qixaatii badaa qofa nan qaxxee. Uummanni viidiyoo na waraabaa yoo ta'e yeroo baay'ee TikTok irra, YouTube irra na oofu, saniif qixaatii hamaan jaalladhu. Okay, please. Wallee Ali Birraadhaan waa mallii nu dhibeette jettu naa wallis, please. Sagalee kiyyaa immoo Haa ta'u, rakkoon qabu. achirraa banee waliin jedhu. A'aa, asumaajii kophaa ta'e. Yaa Rabbi kiyya, eessarraa jalqabaniyyuu waa malli nu dhibee jennee bitaa mirgaa karaa maaliif deemna moggaa. Fayyaade, fayyaade, adeeroo family. Qoy, itti dabalutti yaadadha. Meeqa achirraa waa itti dabalamu yaadaa qoy. Maaruukoo! Ni bareeddee kam giftiin gurra waa nama kan ture. Saarsankoo! Share naa godhaa mee. Oh my God. Qoy, miin qaxxaan isin qaxxaa, dhugaa Rabbi share godhadheen qaxxaa. Adiin baay'isa, guys. Ayyee, dafi. Maal qixxaaxxaa miti, gurbaan ka ajaa'ibaati. No, qoy, adeeroon eegalla. Qixaaxa duraa adeeroon eegalla jeeti. Maaruukoo! Yimmachi. Jaartii koo. Wayi. Arra power. Arra power. Ha? Sadiin baay'isa, guys. Dumaashii teessan gargaara. Top one. Dumaashii top one irra jirti. Follow godhan. Ayya. Si eegaa jira. Saarsan koo. Achirraa banadhee guutuu isaa hojii jedhu. Hin jedha baay'ee. Okay. Guutuu hin danda'u kaasa. Onneen na haphate. Onneen na haphate baran dadhabeeti. Hammuma dandeeyaa jedhu. Hammuma danda'e. Ee, aguma dandeessu jee. Sagaluma ol fuudhi. Okay. Waa malli nu dhibee jenne bitaa mirgaa. Waa malli nu dhibee jenne bitaa mirgaa. Karaa sirrii. Mee qoy, bishaan itti dhugaa yobboo, sagaleen kee akkana jira, aadaa hin fokkataa bar. Bareedaadha, itti dhugi, ilaali, itti dhugi. Maashaa. Abdee shoota dhungattu sun jechuun balaansi haa dhungattu baya jira. Karaa sirrii dhiisnee maaliif deemna moggaa? Maaliif deemna moggaa? Rabbi moo namumaa kan narra bilbilame, aartistiin aartii jalqabaa rasanuu narra bilbilanii. Rabbi moo namumaa kan seera jallisee? Waaqa moo namumaa kan seera jallisee? Haati teenya akkasuma na fakkaatu dabbo. Akkasuma jedhanii? Ee, sirrii jirti. Wallaahi hin beeku. Ee, akkasuma jedha. Haati teenya takka maaltu addaan nu baasee, akkasuma na fakkaata. I think hin beeku an, dhugaa Rabbi sagaleen jechuu. Banadhee asirraa waliin jedhuu ba'allaa nuun jaalladha sirba sana. Ni jaaladha waan jetteefin si dhiisee malee jira. Yeroo jalqabaatiif Wallahi jaaladha. Yeroo jalqabaatiif boo'u jirta sin jedhu ni jaaladha waan jetteef si dhiise. Dhugaa nan jaalladha. Gin ammoo sirbichaaf inni hin jaalladha sagaleen jechuu hin danda'u. Waa malli nu dhibee jennee bitaa mirgaa karaa sirrii dhiifne maaliif deemna moggaa, maaliif deemna moggaa. Kanuma bakka, wanni bira hin jirtu. Mishi. Ulee teenya qixaa. Adabbi itti aantu. Adabbi itti aantu. Haya. Guys, namusa. Adabbii kabajaan naa fudhadhu. Annama adabbii na mormuun fadhu. Dhugaan siifan fudhadha. Sagalee ganaa wallisin haati. Ha? Ganaa wallisin. Si jammara situ dirqi manatti anaa weellise malee weellisuun beeku barra. Sagaleen hin jiru. Ee, ganaa wallisin. Qixaatiidha. Amma namni wallee ganaa wallisin qixaatiidha. Weellee nama guddaa, dhugaa Rabbi, weellee nama kabaja qabu mana balleessiste sagalee boo'ichaa hin tolle kanaan. Humaan qabu. Atis bari wallisnee bar walaloo dubbiste. Haya, qixaatii kan lammaffaa ni qaxxaadhu. Qixaatii lammaffaa. Qureeshii King jime taraa 20 Qureeshii King ji. Tokko. Tokko. Lama. Lammaffaa. Shaggooyyee taphatta. Sadaffaa. Ni dhaabbatta. Shaggooyyee uffata Harargee uffadhee sii taphadhu. Ee. Wallaa. Wallahi. Okay. Shaggooyyee taphadha, guys. Copy link godha. Uffata godha. Geejjeen dallaaliili. Way way. Shaggooyyee. Shaggooyyeeti. Arsitti haa ta'u. Tap tap godha. Dhaabaa gaa commentii gosa takka barreessaan oolni. Mirqaana ni finna, ni finna, mirqaana nuuf fidaa usaa isin. Akkas shaggooyyee taphachuu qabdi. Abaaboo afur, guys, dafaa gaa. Abaaboo afur. Waylele kootu lele. Maal jirgi? Maal jirgi? Dhumatee daqiiqaan. Dhumachaa jira. Way haramayaa daayite doonii lubbuun qabe, faranjicha tolchee ka dalagaa hin qabne, konkoleessa jechuun nama daddaa hin qabne, fudhuutti nan badi kullee jaalatti yaan akka deemaa hin qabne. Waylelee kootu. Qoy, shaggooyyee haa taphattu. Waan biraa jedhaarana nukkoo uffata uffadhee ka'eera hidhiini. Maal uffadhee jira giini? Uffata uffachaa hin jira, ganaa qixaatii biraa na qaxxa'uuf moo? Uffata akkam uffatu jirti? Ka Harargee. Goobas. Hayyi, hagana nama tursiisa osoo se'eeti jechuun, bismillah. Subhanallah. Kootu lele waya wadaayi jimaan abu mismaaruma gabbarri qaalawee barchaan duraa huma hiyyeessi waan fuudhuu teenya tumbaasuma abadnuma fuudha hiyyeessinis horee boruutu jaaruma. Way way. Aboo as way shaggooyyee. Miyyoo, as deem. Yaa zamaanu. Qoy, rabbi jedhiitiiti meeshaa isaa guutumaan uffadhee dhufa. Daqiiqaa 2 qofa naa kennama. Namuddini. Akkasuma ijoollee wajjin haa ta'u. Taphni dhumatee. Ee, eegale eegee akkasuma tap tapaa godhani. Guys, tap tapumaaf share naa godha, copy link naa godha akkan qaqqabu. Tokko wallee tana da'uusaa dhaggeeffannuu dhiyoon tana maal jee yoo maal jee gaarii. Gabbarrii qaal hawwee barcaan dubraa kumaa innaan. Yaa maamma sheekaa sila akkuma dur san taate barree duraa amma uno miskiiniin illee kumaan qabu. Hiyyeessi waan fudhu barcaan dubraa kumaa gaafa jaan san bari. Amma miskiinni illee kumaan qabu jiru samii dheeyte gaafa jiru rakishaa beeyyee walleen kun dhugaa saabban dhugaa saabban gaafa barcaan dubraa kumaa amma miskiinni kuma qamoo jira warri baraddaa tattaa'u dubbiin jajjabdu dubbiin jajjabdu. Laala warra gaafa barcaan kumaa fuudhe laa koomantii isaanii. Abbaan sirbaa Mahammad Sheekhaa jedhanii shaggooyyee Mahammad Sheekhaa jedha isinii dhufa. Kirrii akkamitti itti bana dura tap tap share godha. Hiyyeessi waan fuudhuu fuutee tumba yaa Mahammad kiyya ati dubbii quban qabdu. Dubbiin jimaa kumaa amma nama hundaa qaba. Ni finna qoy gaa doktarri hojii jirra. Hamilee namaa eegale. Isin warri live kun fadhii teessan malee tana maal eegdani? Hai. Miidiyaan bariiti obsa fadha. Obsa, obbolummaa, jaalala, tokkummaa waa hedduu cimsuu qaba. Yaa. Ganaan ijoollee hedduu isinii fide ijoollee bushuqa bushuqatan. Shaggooyyaan nu taphatu. Ummati. Doktar teenya. Wanni godha abaaboo sadii guys. Yes. Qoy. Paada. Guys. Harargeedhaa kun. Yes, ka Harargeeti san. Gatii meeqaa hojjisiisanii naa erga dhugaa rabbi uummata Harargee kana bismillah. Ahaa ee qabisa jalaan kaa jette ee dhuga dhuga. Pa. Ana jalaan kaadheeraa bara harka qulaan taaneefin. Yes, dhugaan bareeda. Foon haadha koo. Pa! Way qarmaatii. Qoy. Akkana gaa. Laali mee bareedina amma miyyoo sana. Wubatti ilaali. Bareedina laamme. Fadhuun qaba uummata. Sadii baay'isa guys. Waa ol Guys, darba. Ishee. Faticha kana seenaa qaba. Barri wallahi bareedina. Qoy qoy kanan qabsiifadhee dhufa. Miciyyoo tana yoon an Harargee heerumsiisuu baadhe. Abooyoon si kannachuu baadhan nama mi. Guys sadiin baay'isa waa ol daddarbaa gaa hamilee nama na idin isin. Kanuma qurxaan namarra dhaabbattan. Seefumaan kana qofaatu giitti kan nu jira. Waa ol daddarbaa. Sadiin baay'isa. Otoo warafaa qabattee jirti miyyoon. Warafaa qabattee jirti. Yaa wabii sabaa. Thank you habibi. Laal abaaboo faa minaamin usaatuma akkanuma waan qabdan ol daddarbaa ni bareeda manni. Gizee viidiyoo waraabamtullee maqaan keessan durarra jira. Gowwaadha isaa warra magaalaa ta'a. Ani isinumaaf isinis ni fammasta. Support ol godhatuma fammasna eega. Na fammasiistanii isin fammasiisa. Akkasi addunyaan akkasi harka ol qabatan malee hin taatu amma. Akkasi harka ol qabannee iyyaa. Thank you mi'aawa. Adokko thank you habibi. Amma addunyaan akkasi na fadhii sin fadha wal fadhuu qabna. Michoon aadaa teenya maqaa balleessu turteer. Akka turanii uffatanii michoo aadaa Harargee. Akkanatti uffatanii. Akkatti turan uffatan. Nama hin dhibdu. Wayilele kottu lelelele way haramaya dayte dooniin lubbuun qabne Bareedina jettan faranjicha tolchee ka dalagaa hin qabne konfoleessa jechuun nama daaddaa hin qabne furdootii naan badi kullee jaalatti yaa naaka dhimaa hin qabne. Way way. Way way. Wayilele kottu lelelele. Waya wadai jimaan abu mismaaruma gabbarri qaalawee barcaan dubraa kuma. Hiyyeessi waan fuudhu teenyatu baasuma. Abadnuma fuudha hiyyeessinii soree boruutu jaaruma. Way. Osoo eegalle dafi. Thank you. Way dafi. Kaalii Birraa. Cheeka dalagaa hin qabne konfoleessa jechuun nama daddaa hin qabne furdootiin hambani Uummata fannaan illee uummata galtii jaalatti jedhan. yaan akka adeemaa hin qabne. Waylelee kootu lelee. Si eegaluu deema eegali. Wayawwatai jimana bumismaaruma gabbarri qaalawee barchaan dubraa. Shaggooyyi akkam bareedee moo? Hiyyeessi waan fuudhu teenyatu baasuma abadnuma fuudha hiyyeessini soree borutu jaaruma. Shaggooyyi harargee like godhuu qabda like. Addaati. Kana. Kanuu fadhu fadhuu qabna. Dirqamoota wal fadhuu qabna wal jaalachuu qabna. Palaw giiftii koo giiftii Harargee. Tana gaa. Anta akkanaatiin beekan intala sii koomaandoo ta akkanaatiin beekan. Ta Harargeen lash jettu. Qoy kanarraa. Jamaar uffata harargee. Bani. Waan keessa isin haadha boor kalamaan dhee. Bu'aadhaaf akkamittiin si gurgura? Baqa. Oh my God. Qoy eenyu kan gara fachila taa'ee? Birriin akkamittiin ishii jijjiira miyyoo tana? Akkamii yaadda? Waynu buleeyyanna wanni tiyan. Waan zabana Nabi Yusuf fa isaa deemtii miyyoon tun. Dhagaye. Alayhi salaatu wassalaam. Akkin jee gizee nama kana waa irra qabatanii dachiidhaati. Daluma jaabar nasi. Maaruukko. Akkas hin jennee bara. Bareeduuti haadha manaa koo qaali. Fakkeenyaaf amma ani olaal amma aslii akka obboleessaatti ilaalla beeki. Okay. Asliin amma namoonni hedduun isa gaafatu namoota isa gaafatu san keessaa otoo nama wayiitiif na haasofsiisee na amansiisee nama saniif waliin nu galchuu ta'eeti namni sun ofumaan fedha ofiitiin yaani waan dhugaa obboleessaa akka obboleessaatti waan kennamu jira. Uffatas haa ta'u waan wayii jechuu kennaa obbolummaati malee kuni irra qabachuu miti beeki. Oo kennaa obbolummaa. Kennaa duuba gammannaan gaafna. Kennaa obbolummaan ta'u hin beekne garuu gaan. Nama kana tokko irraa waan takka hin fudhatan. Nama nuti nu biratti akkamiin beektaa gisee namni tokko nama kanne. Wait. Kan nama kanne suni akka abbaa ta'eetu maaluma kanna. Okay, thank Malee kan amma dhalaan heddummaatti hoo lacaatti illee gartan isin numa heeruma. Huh? Amma isin hedduudha dhalaan hedduudha. Maal jechuun akkuma dhalaan hedduu dhiirris hedduudha bar. Lakki taraa tana hospitaala gisee deemu dhalumaa dhalata. Wallaahi jedhe. Irrees daataa gisee ilaalu dhalumaa dhalata. Maal hospitaala hidhatte san ta'uu danda'a. No hospitaaluma hundaa barama dhaluma dhalata dhaluma. Re'een teenya takka hundi dhalaa dhalti. Zabanni maaluma dhiirti karam deemaa jiru. Dhiirri guddita jechuudha. Hayi Family. Ajaa'iba goota. Hatta hanga killee lukkuu gootti gisee bansiifne dhiira. Hmm? Dhalaa jechuu kiyya. Booda tanaan dhalumaa dhalata. Kolfa uummanni. Wayini wayini zammii. Dhugaan baanaar. Yoon tana mucaa saahiba kiyyaa tokko jiddaa taalalee gisee hisaaba nama afur afuriin dhugaan. Dhiira tokkoof dhala afur. Akkuma shari'aan jedhe kaa. Sun kan shari'aan jedhe bar. Copy link godhaa guys na qaqqabu jiraati. Family. Tap tap copy link godhaa. Qabamtee deebitee bar. Networkii dhagaa copy link godhanii sanii taanii na laalan. Copy link godhaa fi guys. Please tap tap na godha copy link godha hana ganu networkiidha. Rakkootii jaa miti. Doktar amma ati amma gurbaa tokko silaalee yoon si kanne akkam jetta?